badadin Ethiopia amurkana kan danda ula milen amanamu magibrawu kafalan jedan minister mumme Dr. Abiy Ahmed badadin ni fibe kamtin kafaltu ta gibra amanamu barakum la mafuda jaha marsaja fafka gefami badasa fibe kamtin marsaja fa masaramo tumati gefami ratti minister mumme Dr. Abiy Ahmed badadin ni fimi somni Ethiopia ka amurkanawo Ethiopia nutani jedan tamanyinet laras no gibr makfal gin gdeta Amanamun ofifi, kepra kafalun garumo dergama. Badal ini Ethiopia biya tate ittefufunshe merkana ukan dandau Ethiopia no tokofan. Gargar sapi di gersa biyo tabrotin Afrika ni ukan. Ethiopia jijiromu dandesi osote ugotan ibatokodar baniti ni jijiramna turre. Witinen turre hundu barota jirinya kinyo hunda kad ajala akke imbane kan nutasi sumale kan akka jijiramnuf nu gargaru miti. Jijiramu barbanan kan murti sukabu numa. Dr. Abiy kafaltoonni gibraa amanamummaan gibra kafallaan mootummaanis amanamuun biyya isaa kan tajaajilu ta'uu himani haaromsa Itoophiyaaf misoomni magaalaa Finfinnee ragaadhaa jedhan. Itoophiyaa mangistu betaammanaachuullet lik. Mootummaan Itoophiyaa hanguma isin amanamtaniin amanamaa isiniif ta'a. Amanamtanii gibra kaffaltanii jirtu mootummaanis amanamee bu'aa bayii meeqa keessatti hidha haaromsa Itoophiyaa xumururraan gahee jira. Kanaan geenye gargaarsaan osoo hin taane gibra isin kaffaltaniini. Kaffaltoota gibraa amanamoo hidha kana ijaarsisan biyyi qabdu hidhaalee akkasii 10 ijaarsisuu dandeessi. Adeemsi biyya jijjiiruu fi biyya misoomtee dhaloota dhaalchisuu kun magaalaa keenya keessattis jijjiirama agarsiisuu eegaleera. Magaalota hedduu keessattis. Hojiin akka kanaa eegalameera. Hangi gibiraa fi kafaltoonni gibiraa amanamoo ta'anii yeroodhaa yerootti dabalaa kan dhufee fi akkaataan gibirri ittiin sassaabamus kana caalaa ammayyoomoo akka qabu Dr. Abiy dubbataniiru. Jimiraachin malkaam yoonoo. Kannaan ta'e tanassaan. Jalqabbiin keenya kan gaarii ta'e sababa keessaniini. Waggaa bar'een gaddaa fi baranaa gidduu adda addummaan fooyya'iinsa gibiraa guddaatu jira. Baay'inni badhaafamtootaas dabaleera. Hangi kaffaltii gibiraas dabaleera. Bara bajetaa qabame kanatti ammoo biiliyoonota dhiifne gara tiriliyoonotaatti guddachuudha qabna. Kaffaltoonnis cimanii nutis hannarraa bilisa taane kallattii sirrii qofaan gibira sassaabnaan. Kana milkeessuun ni danda'ama gama keenyaan hojiin barbaachisu hojjetamaa jira kan gama keessanii jirus hojjettanii walitti gaafa ida'amu gibirri keenya guddaa ta'a badhaadhinni Itoophiyaas ni mirkanaa'a.